Reeffannaan jiran gaaf sirna gadaa ta'a waggaatti marti qulqullinna ta'a kadhannaa fi galateeffannaa waaqaatii jedhan maanguddooti Booranaa. Nu beekta akka ijaarsa Booranaa kan harka dhageettiin itti guddanneetti dhibaayyuu ni minna jala irreecha tana dhibaayyuu ni minna. Warri sadii walitti jiraata keessatti irreecha dhibaayyuu muuda wama takka qabattee deemtu takkana miifii qabdii akka ba'anii qabdii. Waan roobaatii waan hormaata bultumaa kadhatanii irreechi amma daraaraan qabatanii ba'an kun buuyyoon jiitu yookaan marrii jiidhaan qabatanii lagattiin ba'an kun irreessa kata uusecha irra keeyyachuu sun akka bisaanitti tuqan kanallee durii tan of keessa qabaatteeniti hin afatan achi ka'anii hin irreeffata jechuun sun gubbaa ka'anii jechuudha. Irreechan akka kophaatti himan tun nu amma qaadaatti dhibaayyuu himna jecha dhibaayyuun duuba mootii jila jedhanii. Wanni dhibaayyuu tan duraati iyyuu jirtu akka itti waaq kadhatan akka itti roob kadhatan waan akkanaati. Jilti jabduun akkana kabajaa fi daadda guddaa feeti mormaa fi dhibdeen tokkolleen dhimmaltuu kaasan. Har'a immoo barii jabaate qilleensi jabaate namu arduun jirtanii jiladhaan yoo jedhani fafi dhibii hin qabdu fafi dubbii namni wal morki dubbatu sun dhossa dhibii hin qabdu fafi dubbii namni namummaan takkaa waan takkaa yaa'u akka akka dubbatu walirraan guulu tunnatan akkaataa ittiin fudhan. Irreechummaa kunuu deebi'ee gam tokkoon immoo daraaraa keelloo kan yoo fudhatu immoo karaa amantiitiillee waan walitti dhuudhufa tokko kee jira waan kakkanduuf gargar qobanii miili dhibaayyuu yoo arda jalatti tolfatillee waan tokko nan faacuu hin jirtu jecha. Lafa Oromiyaa keessa ardaan jila ka durii waarillee nam deebi'uu jira tun waanti waldaan kan hin qabdu gama keennan duuba aadaa waaqa guuta hanqachuu qofu dhowwu. Dargaggootilleen duuba gama isaaniitiin ayyaan irreessaa bara kana horaa arsadee kabajamu akka abbootiin gadaa jettu sunti jilachuu malanii kaasan. Nam fayyaa qabu borillee gurmateetiin waan iddullee ta'uu danda'a. Hiriira akkana immoo irreecha kanaallee irratti hirmaachuu danda'a. Sun qofaan ayyaanni masqalaalleen fakkeenya ga'ee jira. Ayyaan kanirrallee takkumsuun suni namni muraasi qofa hirmaadhaa jechuu jiranii yaadi isaan dabarsan sun fayyummaa hawaasaallee akka malee barbaachisa. Namni hirmaachuu fedhi yookaan ka duriyyuu. Irratti hirmaatullee duriillee namni hirmaatu sab guutoo osoo hin ta'inu nam waan sun qalbii isa kee jirtu kan nam fedhii waan sun irratti hirmaachuu qabu waaqeffataa kana. Kanaafuu warri sun bakkum jiranitti waan kana irra dandamachuuf of dandamachiisuuf maatii isaaniitiif hawaas bal'a biyyattii saba isaanii dabalatee dandamachiisuuf bakki jiranitti yoo irreeffatanii yookaan aadaa sun achuma gaggeeffatanii. Jilti tun duuba jila daaddaati siyaasa kamiyyuu irraa bilis waan taateef galtee siyaasa kamiyyuu qaamni kamuutti qarqaramuu hin mallellee dhaaman jiraattota dhibiillee. Aadicha iyyuu namitti fayyadama jiru uummatichi kubaatti siyaasa kamiyyuu keessa hin dabarre har'as har'a immoo kanaa jedhanii reecha dawo tolfatanii siyaasaan geggeessinaa yoo jedhan taate biyyitti balleessuuf deemu kun kanaafuu. Ergaa abbootiin gadaa dabarsan hundumayyuu kabajnee irreechaa hundumaa Oromiyaa keessatti irreechuun hin danda'ama. Sirna kabaja ayyaana irreechaa hora Finfinnee arsadeef godinaalee Oromiyaa hunda keessatti kabajamu ilaalchisee abbootiin gadaa fi ogeeyyiin biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa haala kabaja ayyaanichaa wal qabatee jiru OBN waliin marii taasisan. Marii kana eebbaan kan saaqan abbootiin gadaa kunneen uummata Oromoo maraan baga bacaqii gannaa ceetanii booqaa birraan isiin ga'e jechuun eebbisaniiru. Nagaan nu oofalcha biyyattii wajjin nu oofalcha simimmii nu kenna dhibee baraa kinoo waaqumatu irra naa gadi buuse waan irra naa gadi buuse kun waan nurraa deebisa lafti nurraa deebisti ayyaanni dhufu kunillee Oromoo saba qabatee kadhatee sablamnoonni hunduu qabatee dhibee kana waaqa fide waan akka fide nurraa deebisa nurraa dhaamsa nurraa cabsa nagaa. Haga gabaasni kun qindaa'etti umurii 6 gidduutti akka addunyaatti namoota miliyoona 32 ol vaayirasii koronaan kan qabaman yommuu ta'u namoonni miliyoona 1 ol ta'an ammoo lubbuun darbeera. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti qindeessaan qorannoo fi qo'annoo fayyaa hawaasaa obbo Biraanuu Qanaatee ayyaana uummanni Oromoo waliin irreeffachuuf eegaa jiru kana sababa weerara vaayirasii koronaan akka ammaan duraa bara kana walitti hedduminaan kabajuuf haalli jiru rakkisaadha jedhu. Adeemsi amma nuti itti deemaa jirru gara kamitti nu geessa jenne asuma irra dhaabannee yoo tilmaamne rakkoo guddaaf nu saaxiluu danda'a waan ta'eef ani akka ogeessa tokkootti dhimmoonni asii nu sodaa akka sodaatti wantoonni baay'een akka sodaattidha kan nuti ilaalaa jirru dhimmoonni kuni dagannaan hawaasaa akkaataa kanaan baay'achaa yoo kan deemu yoo ta'e akka lammii tokkootti aarsaa baay'ee nu kaffalchiisuu danda'a gama fayyaadhaan gama dinagdeedhaan. Gama hawaasummaadhaan gama siyaasaadhaan rakkoo keessaa bahuu hin dandeenye
rakko keessa dandamachuun dandeenya keessa galuu dandeenya. Bu'aa qorannoo taasifame keessattis dhukkubicha salphisan ilaaluun tasumaa biyya keessa hin galle jechuu namoota umurii dargaggummaa keessa jiran hin qabatuun jechuu amantaa deeffachuu fi yaala aadaa irratti wabii of gochuun daganna hawaasa biratti mul'achaa turedha kan jedhan ammoo biiroo eegumsa fayyaa oromiyaatti ogeessa barnoota fayyaa obbo Ndaale Baacaati. Obbo Ndaalen akka biiroo eegumsa fayyaa oromiyaatti mala furmaataa kaa'uudhaan hawaasni hojiirra akka oolchuuf hojiin hojjetamaa jiraachuus kaasaniiru. Namni waa'ee koovid 19 hin dhageenye jira jechuu hin dandeenyu sa'aatii ammaa kanatti hundi namaa dhageera harka dhiqachuu akka qabnu dhageera baay'een namaa maaskii yookaan haguuguu afaanii funyaanii fayyadamuu akka qabnu dhageera baay'een namaa garuu sana hojiirra oolchuu irratti rakkoo guddaa jira jechuudha qorannoodhaan immoo adda baafnee jirra isa kana jechuudha kanaaf hammi nuti hojjannee fi duubdeebiin hawaasa biraa arganne yookaan of eeggannoon sadarkaa hawaasaatti jiru suni sadarkaan isaa xiqqoo gadi bu'eera waan ta'eedhaaf ammallee hawaasa yoo dagannaa kana keessaan bahu ta'e aarsaa guddaa yookaan qisaasama guddaa keessa nu galchuu danda'a jechuudha. Uummanni Oromoo dhibee balaafamaa addunyaa mudate kanaaf akka hin saaxilamneef namoota murtaa'een akka kabajamuuf gumiin abbootii gadaa Oromoo murtii dabarse kabajuutu irraa eegama kan jedhan ammoo hayyuu gadaa Tuulamaa Baallee Roobalee Laggasaa Naga'oo fi gadaa Tuulamaa keessatti abbaa seeraa Siisaay Taaddasaati. Namni murtaa'e haa dhufu kun malkuma jirutti bakka jirutti nu haa kabajuu jedhamee murtaa'een dabreera. Ammas gaa lammiin hunduu gosti hunduu bakkuma jirutti maaliif akkuma inni amma fayyadu furguggee gadi jedhee ofirra dabarsanii sadi dhibeen kun amma nurra dabrutti amma afaan kun hidhamne kun nurraa hiikkatutti kun nurraa haa dabru amma sanitti uummanni bakkuma jirutti. Nu haa kabaju bakkuma durutti gammachuu isaa nagaa isaa nu haa lallabu. Irreechi ibsituu calaqqee adda addaa waan hin qabaanneef namni ayyaana irreechaa kana kabajuuf carraa argate dhimma irreeffachuuf dhufe beekuu qabaanis dhaamsa isaaniiti. Siyaasa san keessa hunda keessa'u abbaan gadaa bilisa. Homaa kan wal lole walitti araarsu malee waa'ee siyaasaa keessa isa seenu waa'ee siyaasaa isan ilaallatu. Safaranii kennaniif waggaa 8 diras waa'ee lubbuu ta'ee waa'ee nageenyaa ta'ee nama wal lolu deemee araarsu nama wal dhabe araarsuu malee siyaasa keessaa bilisa siyaasa mootummaa keessas hin seenu siyaasa nama biraa keessas hin seenu siyaasa hayyoonni safartee hayyoota gadaa Tuulamaa jedhanii nu sagliidha amma achi keessatti seera qabna abbaa seeran kanaan ala kan wal lole wal araarsu malee kan malkaa deemee wal araarsu malee kan malkaa walitti cufe andaandii walitti cufe araaraan deemna malee hunda keessa bilisan. Bara dhufu irreeffachuudhaaf irreeffannaa baranaa keessatti of eeggannoo taasifamuu malu gochuu qabna kan jedhan abbootiin gadaa kunneen ayyaanichi dhudhaasaa ganamaa eeggatee nagaan kabajamee akka golabamuuf hawaasni Oromoo hundi qindoominaan waliin hojjechuu qaba jechuun dhaamaniiru. Dhibeen koovid 19 ayyaana bara kanaa hedduminaan ba'anii akka haala kanaan hin kabajanneef rakkoo waan uumeef namoota muraasaan akka kabajamuu qajeelfamni gamtaan abbootii gadaa oromiyaa baasan hojiirra ooluu qaba kan jedhan abbaa gadaa waayyoo leeqaa Asfaw Kabbadaati. Oromoon hundiyyuu sirna gadaa isaa jalatti hundaa'ee isa baranaa kana immoo akkuma yeroo isaatti gumiin abbootii gadaa kun maaliif akkasitti dabarse kan jedhu sammuu isaa keessatti nuu baree. Adeemsuma sirna gadaa keenya gorsa abbootii gadaatii fi foolleen ala akka hin deemnedha kan uummata kootii fi kan inni akka gadaa abbootii gadaa waayyoo leeqaa naqamteetti kan uummata keenyaaf dabarsu kanadha. Abbaan gadaa Amsaaluu Mokonninii fi Buloo Gammachuu Gama isaaniitiin sababa kabaja ayyaana kanaatiin dhibee COVID-19 saaxilamnee miidhaan kan biraa akka hin uumamneef namni hundinuu qajeelfama abbootii gadaa kana hojiirra oolchuu qaba jedhan. Ayyaaneffannaa kun immoo Waaqayyoon galateeffachuu waan ta'eef hafuus hin qabu. Haala yerootti immoo ammayyaa'uudhaan teekinooloojii'uudhaan ogummaa keessa rinnee yoo itti adeemne gaariidha jedhamee adeemsitti adeemame mootummaadhaaf abbootii gadaatii wajjin mari'atame kallattii fayyaa eeguuf malee kallattii mirga dhiibuuf akka hin taane kana uummanni keenya beekuu qaba. Rakkoo COVID-19 kun. Koronaan namatti fidu kana hundumtuu beeka waan ta'eef haala yeroo duukaa qajeelfama sana fudhachuun qajeelfama mootummaa qajeelfama abbootii gadaa qajeelfama jaarsolii biyyaadhaa walirratti walii galan kana fudhatanii iddoo sanatti baay'inaan dhaquu dhiisuun barbaachisummaa isaarrattis walii galle irraa uummanni keenya kana beekuu qaba. Gumiin abbootii gadaa kan isaan dabarsan kuni haalli darbe kuni sababa quubsaadha. Sababa. Hundi keenya namni hundi karaa walqixa ta'een kan beekudha karaa dhiibbaan taane ta'uusaa hubatee dhibeen kun dhibee rakkisaa ta'ee dhibee addunyaa jeeqaa jiru dhibee biyya keenya jeeqaa jiru ta'uusaa uummanni keenya sirriitti hubatee
kara gababa ta etin kara humna murasa ta etin akka gagge fa mutasi susasuni ugafi ifawante fi murtisani dabarsan gari da ayani maskala kabaja musbaka ummani balinani ratti yermatu wante fi kajil famni gamtana boti gada oromia fi aboti namanta dabarsanizi hal makanano jira ulu kabajana aboti gada kunnen